yoo ati sii gartu akkatti ableerra haayila ala shaaratti yoo akkatti siin qalin anuu biiftuu miti. Siin qalamnee miitanaaf akkatti daddeemte barbaadu jirta uggoo akkatti dhiiga isaa habee gartee gaduun baatu mana. Kana rufeetiin jira ammallee biiftuu numa dhufti. Guyyaan numa dhufti jara kanaan nafichisiisa guyyaarraan isaan maannaa soofu jira. Ammas kanoo edda mana kayya jala bultanii feetan achillee firaasha keessa fidaddaadha waan qabda fidaddaadha achi jala bulaasii fi biinin. An hogga isin mana sandaytanii an isinirra aariif mana kiyyan taa'u duraan isinii mibar. Hoggan mana dhaqee tabiraa biratti hin qayyadadha. Bakka fedhan dhaqa jechuudha. Bakka lubbuun tiyyana jaalatte. Isii fi biinin garuu tattaabee mana ayyoo teessanis yoo dhiiftanis anan takalu. Maalidha achi jirti chitti dhayina achi jirti iyyuu jirtaniimi. Achi jiraatuu keessanirraa kam godhu qabnaa biiftuu kamitti irraa dalannaa iyyuu jirtan silaafuu isin. Biiftuu akka irraa dalattan takka illee hin jirtu. Warda akka tana gootanii beektatillee waan abbaa kiyya dawwaltanii obboleessa kiyya dawwaltanii waan hunda kiyyaratti illee dawwaltan abbaan kiyya ofii isaatiif na kana godhee akka tana goote argee jira. Akka tana dirtee akka tana goote diraatan teessan akkamitti dirtii micoo sun akkamitti dirtii ofirraan ajjeeftu jee abbaan kiyya hagamta akka taa'ee boo jechuudha. Ati immoo inni maali yoo hadha geettee itti himta. Himi oomta san abbaan kiyya dhagee jira maal nutti himuu deemta. Akka tana dirteefuu silaa jiraate caccabsee si nyaatuu barbaada. Kanaafuu nuti nama wal beekuu miti nama biyyatti wal beekuu miti waan feetanarraan hir'istu. Tamaam haasawaa ooltus abbaan feetanuu waan feeta fida walaa balloo walaa biinidhaa silaa akkatti afaan banu jirtanii miira iyyitanii asirra baatanii iyyitanii maalidhaa maal barbaadame caayasa barbaadame meessa barbaadu deemti silaa akka yaada keessanitti biiftuun maala hararra keessatti deemti moo bakka nan kaayee abbaan fedhe baasuu hin danda'u. Bakka nan bilaal kaayee mee namni ana jee haa baasu. Namni anaa andiiraa jee nin baasaa bilaal ka jee haas ba'u. Ol kaayetin jira bilaal. Bilaal. Wajji taphataa jira jammaata kan hojii taa'ee akkasitti laa wajjiin mirqaanaa jira bilaal. Waan bilaal fuudhuudhaaf afaan asirratti bantanii deemtaniif hin jiru takkalleen. Mee hoottaa isinii fi biinidhaa ballo waan feeta fidaamee isin hundinuu. Aan ajjeefatu barbaadanii meesin. Isin ajjeefana biiftuun dhiifnu agarruu dhiiftuu arguufu yoo ijaan kagaruu taate hin dhiifnu. Maal godhuu dandeessa meesin akka keessanitti? Maal isin goote biiftuun? Isinumaan goone bar ta godhe ta wardaadha. Anka godhe wardaa. Wardaa waan na goote firraa qabadha deemus. Namuufuu faraqaadha. Maaliif faraqaadha namuufuu? Isin yoo isinirraa kafaltanii anasin isinirraa kafaladha. Nama qabaatu kan keetifuu ati gaafa mana dhabdee gaafa Abrahaam achitti mana kiyyana dhufeette mana mee saahiba dhalaa takka bira dhaqxee ni beeyta. An saahibotii dhalaa akkattiin qaba. Ati immoo saabni fedhiira. Maaliif aan dhalaa wajjin deemaan ta'eefuu amma dheengadda mana biraatiin dhaqe. Arraas mana biraatiin dhaqe. Mirgan qaba. Bakka fedhe dhaquun mirgan qaba. Isin nan dorgitan. Ammas koottaa silaa dheengadda mana san dhaquu qabnaa mana san jala buluu qabnaa. Mee mana namaa manni kun magaalattuun guddoo tana baasanuu keessa deemtanii fixuu hin dandeessanii. Mana san dhaqnee baafnaa teessan mee sammuu teessanuu mee akkatti ilaala. Eessa dhaqxanii baasuu haatan akka yaada keessanitti bakka feetanuu yoo dhaqxanii nan agartanan. Ammas mana san hin jiru. Bakka biraatiin jira. Ammas bilaal asitti ilaallaa jaati deema. Bilaalachi hin jiru ammas. Sammaan irraa goota. Maraatee kutee akkam goota san. Maraataa akkam goota. Sunaa kutu amma. Yoo amma teeti furaa eegi lubbuu san ta'eetiif. Lubbuu ta'e qofaa ta'u fila. Ta'e ammaan tana sila dhabama takkitti si godhe. Nagaa na dabattee teessi warda. Dhabama sin goone tanaaf akkatti asirra baatee harkaata godhu jirtaami. Yoo an dhabama sin godhin mataa keetu teetu fuuganaaf boo'u teessa. Tanaaf harkaata godhu jirta. Anaa diramee sirraan kafalatisan ati immoo as teessee asirra teessee maali jettee afaan banu jirta. Sirraan kafalaanuu sirraayyee. Eessantu sirraa fi aduu caljuu jirtaa miire sanis sirraan kafala. Hayyee bakka fedhan jiraadha. Bakka fedhan jiraadhaan abbaan fedhan na dorguu hin danda'u. Abraahimis bakka nan fedhe jiraata. Bakka nan hurriyyaatiyyaan fedhe achi jiraata. Yoo hin jiraatan innis ni beekaninu alatti hin garee bakka rafuun qabu. Tanaaf dirqama innis sanumaaf jecha na jala deddeemu jira. Ati immoo nama of jala gootee akkasitti maal jettee karaa deddeemtu san uf eeggadhu. Silaa dheengadda siif lafaa kaane. Ammaa miti teetillee simarraan kafalamuu deemti. Ni turti malee atillee simarraan kafaluu ta'a. Warda
numa turti malee sirraan kafaluu deematin anuu sirraan kafaleeyyatti yaada qabaa ati immoo asirratti baatee harakaata hin godhin harakaata goosu kana dhiisi si harakaata keetiin mukatti nu caccabxee taa'u jirta harakaatti qabdu kanaanu caccabxee manatti kanu ilmaan kee dhabdee teetifu maraattee taa'u jirta gana maraattee deemu jirta bilaal kee yoo ati sii gartu akkatti ableerra kaayilaa ala shaaratti yoo akkatti siin qalin anuu biiftuu miti siin qalamnee miitanaaf akkatti daddeemte barbaadu jirta uggoo akkatti dhiiga isaa habee gartee gaduun baatu mana cal jettee mana teessa dhiiga isaa habee isin garsiisin akkatti si oofu kanaaf siif man firaa dha'u abbaa feeta maalidhaaf hulaa cabsinuu hulaa jira deemtee ufaa dabimmoo an abbaa manaa sitti godheetin jira booda mucaa tokko isaan irraa qadiyyaan hedhamin silaa mucaa mana dhiibsee daddeemu jirtaami booda qadiyyaaf hin dabbarina adabadhaa tattaa'a hulaatii dura hin dhufina annamitti godheetin jira hulaatii dura akka namni harkaan hin qabanne jeeni silaasii fi biinii malee namni daddeemoo jira biraa tokko hin jiru sumaa fi biinii wal qabatee deemu jiraami sii fi biinii yoon qadiyyaa isin hin dabbarin yoo hidhaa lafa jalatti isin hidhin hulaa namaa cabsuu jechuudha silaa amma maallaqa haganaa badi jee isinirratti hassareeme mee akkam taata mee eessa seentame bakki seentan hin jirtu anuu silaati wanni ati deemtuuf gaafa akkasitti mana cabsuu deemtu sanii biiftuun musaddasuma san fuudhu ati sani maali mataa keessa dhahaa jetteeti yaada san yaadde hulaa cabsite waa anaafi miti waa meeshaa tiyyaafi miti saniif deemta darsa keessa barbaadde dhabdeemi an gowwaadha kan salmana dhiisee ka'ee daddeemu haxilaata si qabu gaafan allatti si erga kashi si godha gaafa eenat fiigu jirtu qaan si godhee addunyaa irraa si dabarsa saniifin uf jalaan deemu jira xilaata fi si qaba xilaata fi si qaba saniifin uf jalaan deemu jira ati sanumaa fulaati cabsite isin agarree jira leebachuu siifibiin illee isin agarree jira asirra baati afaan babbana an deemaa ooltanis anan agartanii bilaal barbaadaa ooltanis agartan bilaal jaammatii keenya wajji jira bilaal yoo hobbee tan taate isaani wajji isaanitti hin erge haa wajji taa'u gaafa isaan wajji taa'e isaan fuudhanii bakka fedhan geessan bakka tanan naa fidan naannaa fidan akkam gootan ayyeessi eessa dhayxanii barbaaddanne mee eessa seentanii barbaadu deemtanii afaan bantan ayyeessirra baatanii bilaal eessa jira bilaal barbaannaa eessa dhaynee barbaannaa jettanii afaan banuu jirtanii mi bilaal ijjettuun agartan ayyee amma finoo mana kanatti taa'ee mare booda jirti jaati magaalaa tana guutuu bakka oromoon jirtu walitti qaba hafuurri asin iccitu amma bakka biraati yaa boo mana oromoo barbaara jettanii silaa ole mana oromooti malee mana arabaan dhayxotanii barbaadu jirtan angowwaadhaa miti kanaannoo isin galtan isin bira cinaa taa'ufii fi bakka nan dhufe tunis bakka dheengadda dhufeen daran sanirra fagoodha bakka hunda hoggan dhaquan bakka dhihoo hin dhaqu bakka namni beeku hin dhaqu bilaash nan barbaadina bilaash barbaaddanii hafuurri isinitti hin citanii mana keessan adabaddaa taa'a obsa fuggan lakkisa waan asii waa badanii asiin deebinee barbaanna asiin eessa fe'inee barbaanna an sukkarna qabsiiftanii muusii fi biineen kun silaa eda isinii katti dhufesan silaa way isin argu maal gallakiftanii isin arga galtanii gallakiftan gaa viidiyoodha silaa hoggasan arabticha isinit dawwalee ta'uun isinitti gargee qeeqa isin godhee ta'u mana fishootu bira isin geessee hidhamaa silaa hidhamtanii adamaan xatteessan san booda dhaqe mana micaa xiqqan dhaqee isiirraa fuudhawu yoo ati adabatuu baattee adabannaan adabatuu baana dhaqeetti nuti xiqqaa hoda qabeessirraa fuudha siitu adabatuu dideemi kabajaan sitti hin taatu ati kabajaan namatti hin taatu argeetiin jira amma nufurraa argeemi durii miti amma nufurraa arge hunumaa bakkuma abbaa keetti dawwala sanin na dhibdeewan maal janiin laata si arrabsaa abbaan kee yoo dawwaltee maal jetteetti si arrabsu jiraawo ittiin dawwalin lammata deebitee yoo arraba feete malee Alitti silaa nama dhageessu waa takka sittillee himaa oolan nama dhageessu nama dhaguutti himanii nama dhageenyetti itti waan himanii nama dhageenye maal janii itti mansilaafu kanaafuu namni uftahee jiraata han biiftulle itti maqaan handheeni viidiyooteetu asirratti onna baasee dheeyyisu jira yoo teessan agarre malee maraan jirumti adabannee taa'u jira Abrahaam faa gartee miisaa viidiyoo maru gartee video takka baraan jira bra adabatee taa'u jira inni mee wordumtu maqaan dhawwaatu jeet adabatee mana calcee taa'u jira
anaatu garaan nan danda'u hoggaatu dubbattee wal bee iyya malee inni haa dubbattu dhiisi biiftu malee jaa maafan callisa wanni callisuuf hin jirtu ofirraan dubbadha afaan hin qabaami waan afaan kanarra jira maaltu na callisiisuu akka fedhatti hin dubbadha hayyee yoo dhiira taate hottu bilaan narraa fudhadhu bilaan na biraa waan jiru arginee jirra na bira taasila akka yaada feetetti bakka naqeef jala dhaqa yoo ijaan isa arguu fedhee bakka fedhan dhaqee taa'ee isa dhaqee ilaala malee mana namaaf jalaan deemu mucaa kan kee dalagaa hin dhabne biiftuun dalagaa hin dhabne mucaa kan keef jalaan deemte bakka geelee si bira dheete jalaan dheete qadeen gadda dhaqee wani isheenii dhaqee achi geessuu geelan xiyyaa fuudhinuu raala gaddar beekteetiin isin darbu amma haa taa'u isin garsiisa jee kameeraa irraa si mare.